Wanti jimaa jechuun bal'inaan oguu laallu waa'ee baala nyaatuuti. Hadiisawwan keessattis bal'inaan maaltu jira? Waa'ee mukawwan garii kan baalli isaa qaamaa muka nyaatamu jechuudha. Yoo muskiratti kara sanitti galchanii kara qabsiisan taate onuma abbuu hedduu shari'a bidaa kana keessatti qiyaasummaa alfaariqi jedhe. Waan walitti hin dhiyaanne takka walitti dhiibuu jedhama jechuudha. Walitti dhiibuu jedhama. Hin hayyamu shari'aan islaamaa waan takka ati haraamessuu hin dandeessu. Ati mas jechuun halaal godhuus hin dandeessu. Kuni waan bal'inaan ka'ee haasamuu barbaachisu suurawwan meeqaatan keessatti kan jiru jennee ilaalla. Maal jedhan? Wakana xaamuna yooma idin gaariidha jechuudha. Waraqu shajar. Waraqu shajar. Asuma matuma mukhtasara nawaayii kana riyaata hajjaan kana keessa jira. Bakka takkatti alxublaa samura. Baala gartee xublaa fi samuraadha. Gabhaan jechuudha baala gartanii shajara. Nyaanni keenya kana ture. Hoggoonii fi gartanii gadi teessunne nada'u kamaa tada'u shaatu. Udaanummaan keenya baalli qaayidaa hedduu udaan goggosuu jira jedhan akka gartee bar beeyladaan nyaatu tunuu re'ee fi hoola fi gaalli kunuu jechuudha barra hurbuu hara agar bifa kanaatti maala hoo khaalta rakkoon jiru maali? Ilkee faadha nama xureessa. Aswaaquma xaaratu linfami mardaatu illee irratti duraanuu ni jirtiin beekamu shari'aan islaamaa. Saniif jecha wanni haraam ta'u saraaf hin ta'u. Kanaafuu kana malee nama tokkootu kijiba gaafa dura gaafa namni olola oofu takka gaaf tokko karaa waraabillee kanaan kara gatii kana nama tokkootu kormatti kijiba tokko jimaa qama'eeti akkasitti gaa siree qoree faatuma gaa hajjii kanan deemaa jeejan asii bararee oggun diree dhawaa kana qubadhe achirraa kanan bahar biran qubadha achirraa kanan suudii seenedha. Wanni kanaa kun fedhu wanti akkanaa kun amma namni osuma waan kaan nyaatu kamaraatee shawshaw juubbar itti argamti malee wanta kanaa nama maraachaa wanni jedhamu amantaan islaaminaan jiru. Kanaafuu huwa alladhii khalaqa lakum maa fil ardi jamii'an. Maa fil ardi jamii'an. Eeyyee uumama kana keessattis naqaa jirra. Hadiisota lamaan san keessattis seenaa jira. Namni tokko kanumatti ka'ee waan takka amantaan dura gartee haraam kan ji'in eeyyee gaarii takka gartee amantaan karaa tokkotti amantichi ni murteessa. Amantichi heera isaa shanan qabatee deema jaan warra fiqiitu torba jaa malee shan qabatee deema. Shan qabatee deema. Bifa kanaan jechuudha gaa deemama. Kanaan duuba waan takka osuma amantaan kun bal'inaan akkatti jiru olola adda addaa wanni fedha haa ta'u maal taate miila isaa wallaaletti bar warra uummata kanaatu waan dubbatan nama tokko tokkootu naa hima. Arras baalirraa bakkuma cufaan namni dawwalaa jira. Maaluma jedhan dura waanummaan jedhani wantummaan qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Watanaazatum fi shay'in faruduu ila Allah wa rasuul. Hundi dirqama nurratti akka salaanii hajji nurratti hojjabdutti wantoota takka kan ka'e gara qur'aana fi hadiisaa deebisuun dirqama. Kanarrattis ni kaasa. Bakka lamaan kanarratti suuraa ala imraanii bakka keessattis ni kaasa. Lama shokkaanittis ni dubbata. Namoonni dubbata. Kitaabni gurguddaa jira. Akkasitti ni kaasanii warri hiikaa beeku. Gama biraatiin hoo qul man harrama ziinata allaahi allatii akhraja al-ibaadi wat-tayyibaati min ar-rizq wat-tayyibaat min ar-rizq. Allah subhaanahu wa ta'ala. Aliitti naqe jam'ii godhe istiqraaqa rizqii irraa wanti ta'e mustalazzaan akka halaal ta'e. Jimaan kun inumaa wa yuharrimu alaykum al-khabaa'isa khabaa'isa namni ogguun beekan rakkoodhaaf mee muka kaaniin inni maalin hoosummaa fi khabaa'isa jechuudha khabaa'isa keessa maalin gara inni tayyibaanne takka halaali takka mustalazzaata rizqii irraa ta'e qul man harrama eenyu namni kun sanuti osoo haraam hin goone haraam godhani jedhu kun qul hiya lilladhiina aamanuu fil hayaati dunya khaalisatan yawma al-qiyaama كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. الله سبحانه وتعالى. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها يحرم منها بربادة. جامس قرأت إجاباتي في gara gartee zinaan deeminaati
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلم أنتم علم أم الله جواب سراو كرايز درانو بيخبو سوا كرانو مرتي سمو إفما فقط نمني تسيني هاي مرتي سا إفابريسا namni waan laalu bal yeega laalu qabna jechuudha bifa saniin deemuu qabna jechuudha bifa saniin namni sadarkaa irra ga'uu danda'a jechuudha gaariidha maal jedhamuun as hogguu ol dabarrees fakuluu mimmaa razaqakum allahu halaalan tayyib nuti haram godhu washkuruu ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'buduun innamaa harrama alaykum almaytata والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصفوا ألسنتكم الكذبة لغا أني يوم جئنا جاء أبو جرى ربي نو أكنا جاء تحنات هنو كت حرام جئنا نو أنكر